Booranaa hawwaa jiru lamma namni nama bu'aaru nama 1000 nama 900 ga'a. Nama 100 iyyuu hin geessanu. Hidhii qabata elephantiin natti erga Mubeen. Kottu seeni Mubee, wallaahi namni dhaqaa dhaqee na gaafatee Mubeen meerree maalirra ga'e jennaan abshiraan jedheen. Gaafumanni yaalamee dhufe, hanga inni yaalamee dhufutti qalbiin keenya hin tasgabbaa'uun jedheen. Amma baabaa raffise, baabaan rafee jennaan warra komaaf dhiistee dhufte jechuudhaaf iyyuu na gaafata innis. Naanta ol galchaa Mubee. Firii Mubee. Kanaa waa eegaatti raasoo Rabbi mubaarikii fide. Silaa Mubeen ol seene jechuudha. Wallaahi, wallaahi narkatti qaba. Anis al tokko tokko yeroon sobu eeggachuun qaba. Wallaahi yeroon sobu al tokko tokko of eeggachuun qaba. Yoo kana hin ta'in Mubeen kottu ol gali Mubee. Inviteiin ergaa fi qoy. Naante ol naan galchitanu? Adurreen leenca foggarti. Mubee. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam. Warri keeroo kun yoom malaa ibidiiftu? Akkamitti dhiisna? Nama dabbara miti Mubee, yeroo ala ta'anii ilaalan nama live irra jiru kana ilaaluun. Ajaa'iba, wallahi. Wallahi warri keeroo kun, warra keeroo kana dadhabne boo. Atis akka inni jechuu jammartee Rabbi jedhiti Mubee koo. Wallahi guyyaa lamallee taatu keeroon jiru waan ta'eef warra keeroo. Guyyaa lamallee taati Itoophiyaa jira bakka warra Kaayiroo jettaatis. Dalagadhaa yookaan biyya galaa. Biyya galaa jettee? Hin galla inshaallah. Akkamati? Maaf hin dawwalle achi? Eh? Maaliif hin dawwalle? Maaliif hin dawwaltu? Eenyuuf? Kanaaf adda maaf hin dawwalle? Maa silaa yerooti sammuudhaan haasoftu. Ahee. Reedii kunooti maallaqa. Galii koo hojjetu dhageessu kophaan dawwalle. Amma achi ture bar, wallahi isa tamma dawwaltu yoo achi ture amma jarri hayaatee faa dhufnaan bakka xiqqoo jara wajjiniin taphadhu jedheetiin galeen mataan dhukkubaa ture xiqqoo. Mucaa argee rabba shan, wallahi mataan koo nagaan hojjetan jiru. Baabaa argitee jeeqamte? Sorry. Hin jeeqamin, anis kana hidheetan si agarsiisuu hin barbaanne bar, sin agarsiisu yeroo ni intini jedhe viidiyoo faa yeroo ni taphatu, yeroo ni waan diraamaa tokko godhe waraabessi ergadee qalbii kee raafame deemnise bar. Garuu immoo wallaahi ganamaaf galgala achi jirra. Dabaree dabareedhaan deemnee hayyoo namni ishii bira jiraate malee qobaatti gatee dhufaan jiru an manatti. Hirribaa kaanaan isiinuma biran deemaa, yeroo isiin raftu biraa baha. Ammayyuu hayaateef munaan dhufnaan hin ba'e. Obbolaa koo qaalii, akkamitti nagaa taatanii? Anis nagaa koota, alhamdulillah. Gammaa jirtanii isin yaade. Sagaleen kun jiru, sagaleen kun nagaama. Sagaleen kee nagaama. Mee haala irra jirtu hubachiisini, akkamitti jirtaati? Fayyummaa kee na gaafatu warri live seenaan xiqqoo. Haalli fayyaa kootii bichoosii gaariin jira homaan jedhu. Qilleensi biyyaas ibboo qilleensa jijjiiruunis xiqqoo fayyaa namaa dabala, wallaahi. Namni sin dhukkube mee biyya gala. Qilleensi fayyaa bar ansitti neeraa bar bu'e. Gaafuma Finfinnee geessu iyyuu haga ta'e wayii qalallisi jedhaa, wanni ta'e wayii siin jedheera bar. Qilleensi biyya kanaas faalama. Dhawwamu biyya Kaayiroo keessatti namni yaalamu. Nama sukkaarri feetu. Sukkaara. Akkanaa social media irratti seenaa seenii sukkaara ergasii marsee garaarra ganama galgala waraanadhu. Wallaahi, jimaataa kaasee amma wanaa waraanannee maal jette tokkitti. Mee wallaahi, akkasuma nyaataa isaa nyaata. Wallaahi laazim na nyaataa jira. Ani bakka waan tokko tokko filataa turuun waan sana sana dhiisee waan tokko tokko nyaadhaa. Sukkaarri waa tokko wanti inni na jeeqaa jiru waan si dhibu marfee malee, kiniinii malee, guyyaa kana lamman taa'e waan nama dhibu. Muka yerootii qaaxalatti muddaa. Haga ta'e qilleensi biyyoo fi ani xiqqoo isuma dhugumaa abbaa argeta beekaa gaariidha. Abshir habiibii koo, bishaanumati dudduu biddeenumati nyaattu Rabbiin dawaa siif haa godhu, habiibi. Amiin amiin. Ani gaafati galtu waa tokko natti fakkaachuu dide bar. Ergati galtee natti dhaga'ame, wayinee osoo wayitii ani eenyuun qaba jedhee. Wallaahi, baay'een kafaame. Inshallah nama fa'a. Rabbiidhumaan inshaallah fayyaa kee deebisee nagaa keetiin yaa deebisu. Obbolaa koo, bakkan dhaqeetti hidhattanii du'aayinaa kadhataa jirtan akkan fayyee deebi'ee dhaabadhu warri naa yaadaa jirtanu, Rabbiin isiniif haa yaadu. Haalii haalii keessa Rabbiin dhukkubsini. Galatoomaa, ulfaadhaa, jecha isiniif hin qabu. Siluma nan beekaa, ilmi namaa nama biratti yoo jaallatame Rabbitu jaallachiisa. Waa hojjedhee miti kanan jaallatame, Rabbumatu kan jaallatamu na godhe. Isin warra jala deemee du'a naa hawwu argaan jira comment keessan bara. Ana caala namni comment ilaalu hin jiru. Mana koo ta'e qaatan sin dabarsa. Isin warra du'a naa hawwaa jiru lamma namni naa bu'aara nama 1000 keessaa nama 900 ga'a. Nama 100 iyyuu hin geessan. Dhukkubatti ni naafamu. Waan barbaadan itti naafa. Dhukkubatti ni naafina. Ilmi namaa tokko utuun dhukkubsatiin dhukkubfadheera hin jedhu. Geessanii dhukkubatti hin naafamu. Waan itti naafamu baradhaa. Lammaffaa immoo maal naa gootaniitu inni isin ajaa'iba deemtanii waan taane barreessitanuu, obboleesso, Rabbi si haa fayyisu jedhi yoo dandeesse. Yoo hin dandeenye immoo ilmoo keetiif si ta'a. Geessee ilmoo keetiif si ta'a. Hin hafu. Wallaahi hin hafu. Wallaahi, wallaahi, warra dhukkuba koorratti qoose. Yoo Rabbiin mujiizaa nan agarsiisne, an takkaa Rabbiin waa kadhee dhabe hin beeku. Wanni isin naa gootan hin jiru. Wanni isin naa gootan tokko hin jiru. Bakka dhattanitti. Bakka dhattanitti kan Amaariffaan bagumayyuu Rabbi isin luugamee afaan keessan baga afaan biraan baratin amma Rabbi isin luugamu kanuman isiniin jedha isiniin. Dhageessanii? Isin jechuun warra du'a naa hawwu. Namni sabaruu qaba. Jette bar qaalli lafee ilkee keessa irraa cabsaa akkanaan si qollafa jette bar. Laala, actioniidhaan akkanaan si qollafa naa jette bar. Oromoo, akkanaan si qollafa maal jechuudha? Akkanaan si qollafa sanuma tuffattii bar. Kunoo dhiifama na gaafattee makiinaa diimtuu afur leenca naa kennite adda. Leenca, leenca. Ani isin Kaayiroo keessa hin jiraannu adda. Kaayiroodhuma keessa abadan hin jiraannu. Tufaa garuu rifeensi kumaa ilkee sirraa cabsa siin jee, so saniif immoo akka nama tokkotti okay balleessitee jirta waan jetteef haasiif haa ta'u, dhiifama si gaafatee kadhachaan jiru. By the way, amma kadhaas hin fakkaatin ee. Sorry, I love you jetta. Dhaggeeffadhu qaba. Tasgabbaa'e. Na dhiifama si gaafadhuuf hin jira. Ammallee yoo booksii saniif natti aarte immoo sorry, ammallee sin dha'u, booksiin si dha'ullee. Qaallittii sanas kan qaallittiis qobaatti dhiifama na gaafadhu. Ayyee, qaallittii kan isin jedhule sorry. Ta'ee amma. Makiinaa naa kennita. Fi.